Nami shan waliin hidhame waatararraa. Nami shan kan beeku. Mee yoo awwalaan isaa qajeelche. Hajii Quttaa. Hajii Quttaa. Hojii Islaamummaa keessa dhookke jedhanii. Nama dharaa ennaa fuutanii Hajii Quttaa. dhugaa namaatiif. Tokko jedha Loosaa Abbaa Oltoo. Lama. Namni isaan walii hidhamanii tokkoffaa eenyu? Tokko Hajii Quttaa jedha. Loosaa Abbaa Oltoo jedha. Sadaffaan Haji Ibrahim. Haji Ibrahim eenyuti? Maallim Shagge. Soddaa keessa. Haji Ibrahim Dabboo jedha. Sharbutee Birbisaati. Haji Aliyyee Deemaati. Sanumayyuu. Jaaffaa. Hidhaa jiran amma 56. Bara 56. Adoola waadara hidhamanii adoola wayini beetiin adoola keessa. Waggaa lamaaf gimmaashatti faradan. Waggaa lamaaf gimmaashatti faradanii atoo isaan hidhaa jiru alleen timirtii fi waadarraa fixadhee achi bahe. Duuba achiin booda hidhaa bahanii jennaan isaa fi Haji Sharifee Hajii Eegi geenne. Ilaa barri isaan bahanii jiru. 55, 56. Bara kana hidhamanii alleen kiristaana ture islaama ta'e 56 መጨረሻ 56 isaanii hidhaa jiru. Achii bayan waadara galan. Haajiin eega sadii asii nagayaan argan. Akka hidhamanii bayan. Bayanii nagayaan argan. Inni illeen hin adabatu. Kuulleen hin adabatu. Bagisiillee irraa adabatu. አቶ ጀንዱ መስከረም 4 መስከረም 64 ለውጢ ኑፍ hajii dhaqee hajii dhiisan kaase qabsoo isaa callaa ka qabsoo callaa 64 Haile Sillaasee ግልበጣ hin ጀመርne yookaan inni amma bakkee tana ani namni quba qabuun hin malle bakkee tana namni quba qabu anarra namni quba qabu jiru Haji Quttaa. Anarra namni quba qabu jiru. Ijoollee malee ijoollee qaroo hamaallee amma jabaa jajjabaadhe. እድገት በህብረቴን hin dhufne zamachaan hin dhufne zamachaan dhufeennaani namni wal inni wanni inni ta'e Hayilee Fiidaa eegatti guruppii Hayilee Fiidaa ta'e. Me'isoon paartii shanan dargii dhuftu miseensa Hayilee Fiidaa ta'e. Inni gadi ta'e Nagawuu Areetiin saahiba ta'e. Nagawuu Aree kun ኢህአፓ ኃላፊ ture. ደቡብ ሪጅን Nagawuu Aree kun ኃላፊ ture. Waan kana seena. Inni duruu wanni isaa politika kana jaalata. Hajichi. Jara waliin ta'ee walii galee amma namni kunni kun namoonni hedduu ta'e. Ijoollee Edgat Bahibiratii taane warra 67። Edgat Bahibirat 67 ነው። 67 ነው። Edgat Bahibiratii ዘመቻን 67 66 67 ዘመቻ እድገት በህብረት ዘመቻ እድገት በህብረት የትምህርት ዘመቻ gaafa biyya barsiisaa jedhanii ijoollee yuunivarsiitii baadiyyaa ijoollee Hayilee Kifiidaati jara kana keessa jiru ijoollee sana keessa. Nagawoo Waaree faa Xilaawun Nigaatuu Kaamma Harqalloo du'e kana faa ijoolleen hedduu ijoolleen Oromoo ijoollee kanaa walta galfata. Ministirii kanarra dubbadhee hin dubbadhu duraan hin dubbanne. Jarri kun warra Fiidis jedhanii gizeessa የሀይሌ ፊዳ ልጆች ናቸው። ሀይሌ ሚኢሶን isi ድርጅት ሚኢሶን warra sun ሚኢሶን warra jedhamu ሚኢሶን ከሀይሌ ፊዳ kanaa miti. Atoo kana waliin deemu amma namni Gujii namni nageelle jiru ana inni ennaa dhufu. Miseensa si warri dirijitii shanii matu dirijitii shan keessa warri icaat warri miisoon jedhanii warra Hayilee Fiidaa kana warra kana keessa jiran. Warra kana miseensa ta'e jara kanaan guruppii ta'e jara kanaan guruppii ta'e EHAPAllee lafa seena. Warra kanaan wal jala qaban. EHAPA fi warri miisoon kun wal sadaqatanii naan EHAPAn gisee sana nageellee dabarsiitu ima dabarsee Haji Kuttaa jenna. Shaashamannetti Nagawoo Waaree kun waraqata san tarakkaba. Inni fiduu hin danda'u. Nagawoon Waaree nama timirtii jabaate. Kitaaba fakkeessa carqii kitaabaa kana kitaaba keessa galfate qola kitaabaa isa keessa galfatee waraqata ashagame kan kokkobii shan see kokkobii waan sanii achi keessa galchee inni ishee qaqaalu Nagawoo Waaree lafaan ga'ee akkasiin dhufaa. Nagahee lafti. Na bira buufatti. Nama dhibee qabatti. Waan kana beeku kitaabuma laftee nama geessan. Achi jarri lama waliin dhuftee boodamtii walirraa takkabaabbattu kanaaf achirraa ka'ee dubbiin itti ka'a. Ijoolleellee ari'an. Edgat Bahibiratii kun habatu hin jenne kaasan. Yoo kaasan isa gaadan nageenyi waraanni dhufee amma tooraan jammaree inni olii gad deemu Mahmud Rubee fa bira dhaqaa. Umar Rubee fa bira dhaqaa. Gizee lamaa sadii deddeebi'ee warra san hubatee natti deebi'e. Eenyu waliin deema? Nagawoo waliin deema. Eenyu kana Abbaa Ahmadaa eenyu Hussein Borollee. Hussein Borollee lolaa fuutuu warra kana waliin deema. Waliin dhufatan. Jarri yennaa achi dhaqxu yennaa deebitu na bira deebi. Anta ammaanyii dargiiti jaarsa nagayaa achi bulti. Amma achii dubbii fixattee Haaji Quxxaani Canaa Shaarootti walitti dhufe. Canaa Shaaroo kun nama Askaalaa Gaarra Doomu. Askaalaa Gaarra Doomu beektan isin? Hin beektan. Yeeraas Masfin Silashii Hin beekna taa lafa harka loota na duudii Haile Sillaaseen kennee Wakiila isii wakiila isiitti takaraakkaraa Canaa Shaaroo attam isiin lafa seente jedhee takaraakkaraa isaan walitti dhuftee isaan bareedde. Waa dara dhaqxee naan hiyyaas jedhan Canaa mannu Haaji Quxxaa. Dhokatee nageelli deeme. Halkan satti na biroo waliin baana naan jedhe. Hin bahu jedheen. Ani hin deemu. Yoon amma dabbayu nagahuu waaree illee karaa baadiyyaa kanan deemu karaa kan ol deebi'ee karaa Addis Ababaatti karaa Harariitiin Moqdishootti wal agarru waliin jettee. Inni daandu kun Haajii waliin. Nagahuu waaree obboleessa Mahammad Waaree fa'aa hangafa jaraati. Inni asiin karaa kana deemee Harari qaba. Eega san waan inni eegee itti aane beekna. Inni buduuniin isaa Taammiraat Laayinee Mallas warra budunii sanii warra gurguddaa Dabub region halaafiinis warra asii Xoor-Saraayitii warri malabbalu warri Xoor-Saraayitii warra katamaa kanaa namni malabbalu nama Saamu'eel Qottolaa Booroo Biraarraa. Agasii beekaa. Waan dhiyoo qaba. Amma tasaa Mahammad Rubee fa'aa Yoona qabsoo irra bulta. Umar Rubee. Waliin gara qabsoo hidhannoo seenu jennaan isin laaftan. An fuudhee jira. Ijoolleen lama dhalte. Halkan sadii na bira bulee Bara kam barri kun? 1967. Gaafa inni gara keessan deemaa jiru. Habashaa. Egaa isin kana waliin mari'attanii booda Haji kanaa wal argan canaa san. Amma dubbii sadarkaa 67tti. Ka Waaqoo bahe ka Adan Jiloo baase. Waaqoo asii baqatee achii bahe. 75. Akka Awurooppaa kun kanaan darbite. Ka Awurooppaa kanaa fi ka Itoophiyaa kanatti. Itoophiyaatiif Awurooppaa wal diida. Likki. Waarruun likki. Waggaa 8 wal dura jira wanni. Isaan walitti galfatanii. Kan jedhallee likki, kan ati jettallee likki. Inni Awurooppaa jedha. Amma haadicha kana waliin isaan gara hidhannoo deeman achirraa kaasanii. Haji, salaamu alaikum. Waalaikum salaam. 55 baat jammartan. Isitti dura bahe. Salaamu alaikum. Sasa,